मोहम्मद दीन डबल कमल कमल तकी कुमार जी ने अल्लाह हू अकबर अल्लाह हू अकबर अल्लाह हू अकबर kabajamo ustada senya ahmeddin jabalin baga nuga no dufte yedna irade bine ustada senya ahmeddin jabali wadin tuti gari sininjen assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh mobile ahmeddin yo senda ngire dikina ora ngire jere jere jirtenu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh الحمد لله رب العالمين ربين جلنا هذه ربيتم أم الكينة هذا كلام دم الإنسان تقوم ما دم نرجس على من تاتي كان سباتي كان بابي يوماتي كان لتي هندمانو tokko ek abso wan golef harra jijiram ni dufe hala kanat bakka kanat wan agar rejira alhamdulillahi rabbil alamin wogga turban dura namonni rosana taitarra turan mesha harka qabna jalani motumma harka qabna jalani ummata kenya rat wa diddan sagalen kenya hadaga hamu jalame modumman wan barbade humna qabatus nu rabbin qabna jechuran rabbin bodammo tokotanan dina kamu hinin jifanna jenne gafa morminu sana namonni heddun moshum modumma hamma funyan satte ka tefundure labbachun harkaduwa sirri miti hidatufa rukutatufa danaramutufa jadan yero jadan rukutani saramiti danaramuni saramiti hidani saramiti yo rabbin kabanne tokotani hinin jifanna jenne hamma dandeyu yali gole sanake sattis namonni heddum hidamani namonni heddum midamani wonni heddum badus qabson jalqabame yero yeroan ittifufa cima tokkummaalan deeme yero sana qabson jalqabame yeroni sitti dabalame biyya guutuudhaan oromiyaa handhuura golate jijjiirama biyya kanaa fiduu keessatti gayen dargaggo oromiya keessattuu anaaf immoo amboof harargee rammoo awadan bakka guddaan kennaafan maaliif namni hedduu ni qabsa namni hedduun wareegama kaffal haa ta'u malee wareegama hedduu kaffaluun haa ta'u bu'aa bayii hedduu keessa dabarfachuun haa ta'u ana biratti bakka guddaa qabdu fedii rabbiin boodas murtii rabbiin boodas anas ta'e namoota mana hidhaa seenan hedduu mana hidhaa keessaa akka baanu murtii rabbiin booda sababa ta'uttis gaheen keessan seenaa birattis jijjiirama biyya kanaa fiduu keessattis bakka guddaa qaba qabsoo dabarfate kana keessatti humni akka qabdan addunyaadhaa mul'iftani jechu tokko yoo taane yoo taatan biyya kana abbaa barbaade bira dhaabbachuu akka dandeessanus akka dandeenyus mul'ifne jiru kun yeroo hundumaa kallattii kamuunu akka muslimaattis mirgi keenya kabajame mirga guutuudhaan male jiraachuu biyya kanarratti fedhin qabnu
ንግድ ከኛ ከሙስሊማት ዲባንዲባ ከበጀም ማለት መታገድ ከበነ ሐመ በርባዳ መርጊኑ ከኛ ደይሙን አከህን ደንደ አምለ አከህን ታኔ ኡማን ኩል ስርት ገለራፊ ደርጋከነስ ደበርሳጀ ምርግኑ ጋፈኑ ምርገ ሙስሊሞታ ቆፈስሚት ኢልሚና ከሙ በየከነከስት ሰብኒሳ ከሙ ሀተው አመንታንሳ ከሙ ሀተው ኢልመናማ ተውሳትን ምርግሳ ጉቱን ከበጀሚ መታወል ቀበተ ቢልሱማ ለአከ በየከነከስት ጅራቹ ደንደው ረት አከ ኦፊ ቀብሶፍኔ ወረካኒ ፍስፈከኛታን ጅጅረማፊኔ ሐመዱ ማትስ الدنيا لف امته ميره مهند يا دون نور ايغمجچ نو من بلانكون نو من گدانكون نو من قبسانكون نموت كانف سباب سب نموت غرا نموت من تابرا هردفن فكني كان يقولو جرا فوني چيني مالي نو مالي نما بلا جرسين كهون kana hubattu marwachisa yow kana hubanne wahid dujjiru dende woreyama qabso biye kana kessat wogasa di afuran dabarfata kessat satau sanan dura kessat akka awaday gafa mena ila tures midian jiru midia morasa wantaif egen weyeme memboda obiyenne hordafu jerto ero hiddu woreyama nibuddan kafalama ከነገ ሀቱር አረርገላ አረርገ ከሰሙ ረጉዳን ናኖ አወዳ ኩል ሀረ ገጅጅራ ምንዱ ፈለም ተቆጥቆ ደገቱ በርባዱስ ዋንሴ ነገረት ደገተሙ ብረም ምት ረብን ደረትስ ዋን ደገተሙ ምት ወረቀብ ሶሰን ረትስ ወረገመ ከፈለ ረብን ሸይሩ ማላ ጀረራይ ሰቀበል ወን ጉዳን ረብን ደረት ገለተቀቡ ወጥን ታይን ምልካኒ አርገሙር አስት ወንበር ባለ ተውድነ አከለመ ተቆጥ አማንታንገኛ ከመውሃተው ሰብሪከኛ ከመውሃተው አከለመ ሙስሊመ ተቆጥ ኑ ረቢን ለፈከረት ሐቅኒ ዱጋዱፈ ጅጅረምኒ ዱጋዱፈ ኢልሚና ሁንዲ ቢልሱማ ራንጅራቴ ዲኒስታና ከምበርባዴ ሀፍለት ዱረብል ሱማን ሳዱፋ አጭም ወደ ከምበርባ ቢላ ኢክራህ ቢዲን ዲኒ ረትዲ ቅሲሱ ሂንጅሩ ጀለ ለፈጀለ ለፈጀረ ሙሬ ዱሂ ሙሳ ወንድከኛ ይዩ ያደን ቢይኩን ቢይኩን ዲበንታ ከሳ ገራ ቶርባ ከማ ከዲሃቱ ኡምሪን ለም ይየከና ኡምሪ ወጋ ሶዶ ማንገር ከነጀቹን ሚሊዮን ጋራሊ ቶርባተኒ አፍሪካን ተው ድራታ ቢየከና ከሳ ኡምሪንሳ ወጋ ሶዶ ማንገር ከነጀቹን ኦሮሚያ ስታት ኢትዮጵያን ቢየደርገ ጎታት ቢየቀሞት ቢየወረ ቢየከና ባተኒ ጅጅራኒ ገረፉ ድራ ገሱዳ ኮፓማን ሆብነሃራ ሆብነሃራን ኩን የሮለዱ እርገሲ ማጀደሙ ደርገኩን አጀባ ሚዲያ ኢትዮጵያቲ ወጣቶች የነገ ሀገር ተረካቢዎች እጅ ደርገኩ ከምብየ ቦርዳሉ ጀናቶረ ሲሪ ሚዲያ ሩመዳለ ደርገኩን ከኛ ነው ወልሰሽ የሮሄቱ የሮሄቱ ጎርጀለኒ ዋይ ዲያ ሞዱማ ከበቹ ሰተው ቢየላሉ ሰተው ገረፉን ትራት ጀለሊ ሰሙነማ ገረተን አከያን የሮ ሄዱ ሚዲያላን ሂማቱረን ወነከናንጁሩ ኑሐሩመ ቢየላላ ቦሪ ሚቲነ ሐሩመ ቢየላላ ለመለ ቦሪ ሚቲ ሐርነ ቢየላሉንሞ ሚልክ ከኛ ከበጀሜ ጅሩፍ ጅሬኝ ከኛ ሚልክት ጉቱሚ ኑ አንቲራቆ ፋፊ ፍስምት አዱኛ ረትስ ቢሉስማ አርገነ ምርቀ ኩንተነ
jireenya keenyas fooyyaahe diiniin keenyas sirraahe wanna wajjatu qabnu akkuma warri awadaay godhaartan madrasaa keessanis sadarkaa yuunivarsiitiitti kan guddachuu danda'u ijaarrattanii diinagdeen keessanis sadarkaa barbaachisaa ta'etti ol guddatee male waa'ee aakiraa qofa dubbataa hin jiraannu waa'ee duuniyaas hin dubbanna duuniyaadhaaf isin wajjanna duuniyaa irrattis sadarkaa olaanaatti argamne fakkeenya taana male keenya aakiraadha jedha duuniyaa nama biraatiif dhiisuun karaa islaamaa sirrii miti keenya aakiraadha jennee duuniyaa nama biraatiif dhiisuun karaa islaamaa kan taane ulamoonni keenyas dargaggoota keenyaaf qaraasisuu qabu rabbiin biratti addunyaaf aakhiraan yoo wal bira madaalame addunyaan gadi xiqqaatee sadarkaansaa gadi bu'a male addunyaan of danda'ee bakka ga'ee yookaan bakka faayidaa hin qabne miti addunyaan bakka aakhiraadha hojiitti wajjannu fakkeenyaaf rabbiin diinii keessanii masjida ijaaruu haa ta'u madrasaa ijaaruu haa ta'u waanfiquu jedhu maallaqa keessan baasaa jedhu har'as isin madrasaa jalqabdan xumurtanii sadarkaa guddaarra gahuudhaaf maallaqa keessan baasaa jirtu ammas ni baaftu maallaqni kun yoo hin hojjetamne eessaa dhufa baasaa qofaa miti horadhaanis qaraamuu qaba diinagdeedhaan cimuunis qaraamuu qaba diinagdeedhaanis addunyaas biyya kanas hoogganuu qabnaanis diinii keessa bal'inaan jira kunis qaraamuu qaba keessattuu sheekotaa ulamootaaf yoo jiruun keenya sirraahe malee yoo jiruun keenya fooyya'e malee diinii keenyas hin arrabfamu gadi aanaa ta'an harka namaa nama laalu ta'an diinii keenya tolchuudhaaf diinii keenyaa waan barbaachisu ijaaruudhaafis harka namaa hin kadhannu yeroo hedduu maal jedhama waa'ee masjida kanaan waa'ee madrasaa kanaan ahlal khayrii barbaadaa jedhama maa isin ahla sharriidha isin ahla sharriidha numata ahlal khayriidha numata ahlal khayrii taane waan qabnuun wajjanne fakkeenya taane waan nu barbaachisu bira dabarfanne namoota islaamummaa nagarre islaamummaan beekna akkamitti ummata kana diiniitti nuyi namni biraa yaadu nuyi namni biraa rakkachuu sadarkaa durraa eegamuu miti jechuudha wanni guddaan beekamuu qabu wanni guddaan xiyyeeffatamuu qabu tokkummaan akka ummata oromootti dhufuu qaba jedhamee hedduutti hojjetamee jira tokkummaan kun dhufuunis akkam humna guddaa ta'ee jijjiirama biyya kanaa fiduu irratti ga'ee guddaa akka bahe hundi keessanoo ifaan ifatti isinii galee jira akkuma kanatti mirgi biyya kanaa kan muslimaas kabajamuudhaaf humni keenya akka muslimaattis tokko ta'ee argamuu irratti ganamaaf galgala hojjechuun barbaachisaadha yoo kana hojjenneen diiniin keenyas ni dagaaga sadarkaa guddaa gaha bakka guddaa geenyee hawaasa biraatiifis gaafa rakkinni dhufu haa ta'u diinii barsiisuudhaafis haa ta'u kallattii hundumaanuu numa jira jennee bira dhaabbachuu dandeenya garuu al tokko tokkummaan dhufe jennee immoo yoo callifnee ilaallee sababa adda addaatiin tokkummaan nu jalaa akka diiguu danda'amu hubachuun barbaachisa asirratti ifaan ifatti wannan dubbachuu barbaadu tokko jira jama'aan kamuu paartiin kamuu gareen kamuu maqaa adda addaa warri moggaafate kamuu ummata gadi malee ummata olii miti eenyuu taanaan jama'aa jechuun namoota diinii keenyaa wajjannaa jedhanii wal gurmeessanii wal ijaaran jara jechuun islaama jechuu miti jama'aa islaamaa keessaa ummata islaamaa keessaa garee tokko
nuti islaama nu jechuun islaama jennee yoo walqixxee sana hin dogoggorre gareen wayiis paartii haa ta'u mormitoota haa ta'an warra mootummaa bulchu haa ta'an abbaa barbaadan haa ta'an ummata wayiitii kan wajjadha jedhanii wal gurmeessanii socho'an. Ummataaf hojjanna jedhanii socho'uun jaraa waan galateeffatamu waan guddaan haa ta'u malee eenyuun taanaan ummataa gadi malee ummataa ol akka hin taane yeroo kamuu dagatamuu hin qabu. Abbaan taayitaa, abbaan biyyaa, abbaan waa hundaa ummata ta'uusaa isin warri ummata taatan yoo hin raafatina. Mootummaan hin dhufaa hin deema. Gareen hin ijaaramaa hin diigama. Kan hundatti fufu ummata. Kanaafu tokkummaa ummata keessan tokkummaa akka ummataatti qabnu eenyuunu sababa isaa keessan seenu eenyuunu akka nu jalaan digne ummanni tokko yoo taane malee jijjiiramni akka hin dhufne hubannee tokkummaa ummata keenya eeguun barbaachisaa ta'uusaa yeroo kamuu dagachuu hin qabna. Kanuma waliin akka ummata islaamaatti akkuma beektanu eega mana hidhaadhaa baate majlisa laalaan biyya keenya jiru yeroo dheeraadhaaf filannoo ummataatiin ala gareen adda addaa wal ijaaranii haa ta'u biiroo tikaatiin gargaaramanii haa ta'u majlisa to'atanii ummata keenya irratti darara adda addaa qaqqabsiisaa akka turan hundi keenya yoo hin beeku. Ammaan booda majlisni fedhii ummataatiin hin deemne guyyaa tokko faayidaa irra turuu akka hin dandeenye jarri hubachuu qabu isinis hubachiisuu qabdu. Maaliif ummataa hawwattedha jedhee maqaa ummataatiin namni taayitaa irra bahu fedhii ummataatiif ummataan filatamee karaa ummataa irra yoo hin deemne fedhii ummataa faallaa dhaabbatanii ummataa fal dhaabbadha jechuun sirrii miti. Kanaafuu akka koreetti nama sagal taanee muummicha ministeeraan filatamne majlisa kana gaaraa hamma dhaqatti caasaa haaraadhaan bifa keenya tokko lama sadi jedha lakkaawwata deemuu sadarkaa nu barbaachisu irra waan jirruuf naannoo kana Harargee guutuu uummanni jirtan magaalaa kamuu haa ta'u baadiyyaa kamuu haa ta'u uummanni jirtan wal hubattanii tokkummaadhaan harka wal qabattanii garaagarummaa laalcha mas'alaa tokko tokko irratti illee yoo jiraate sana bira dabarfattanii tokkummaa keenyatti hunda caala jettanii yoo haala sanaan wal ijaartanii dhaabbattanii majlisa miti akka sadarkaa biyya biraatti muslimni Itoophiyaa yuunivarsiitii gurguddaa qabaachuu sadarkaa danda'u irra jira. Yoo dhugaadhaan ilaalle islaamni biyya keenya kan seene otoo Madiinaan seenin addunyaa irraa makkaatti aansee islaamni sadarkaa lammaffaatti biyya keenya Itoophiyaa seenu biyya maqaa islaamaatiin beekaman biyya hedduu yoo fudhanne kaan waggaa 10 dursinan kaan waggaa 40 dursinan kaan waggaa 70 dursinan biyya hedduu fudhannaan dhuma Madiinata Munawwaraalleen dursinu. Seenaan biyyi keenya islaama keessatti qabdu yoo sirriitti hubanne kaleessa sadarkaatti argamnetti deebi'uudhaaf garaagarummaa laalchaa garaagarummaa ejjennoo tokko tokko achi keenyee tokko taanee deemuu irratti yoo xiyyeeffanne kaleessas biyyi keenya seenaa islaamaatiin addunyaa irratti akka beekamaa taate har'as beekamtii sanatti deebisuu hin dandeenya. Kanaaf jajjabannee harka wal qabannee deemuun barbaachisa.
kan biraasi matti kana dhiibsuu barbaadu ummata keenya Itoophiyaa keessa akka islaamaatti olaalle dhibbeentaa keessa parsantii 51.6 islaamni Itoophiyaa Oromiyaa keessa jira. Dhibba keessa parsantiin 51.6 Oromiyaa keessa jira. Muslima Itoophiyaa guutuu keessa parsantii 2 hin guutu. Oromiyaan garuu parsantii 51.6 muslimni Itoophiyaa Oromiyaa keessa jira. Jijjiiranni muslima Itoophiyaa fidu yoo barbaanne xiyyeeffannaa guddaan jijjiirama muslima Oromiyaa keessa jiru kallattii hundumaanuu akka inni jijjiiramu ganamaan galgala hojjechuun xiyyeeffannoo guddaa kennuun barbaachisaa ta'uusaa hubachuun barbaachisaa. Kana jechuun ummanni bal'aan akkanaan walakkaa muslima Itoophiyaa qabu ummanni guddaan kun afaan Oromoo dhagaha. Garuu da'awaa kan ittiin godhu gandii isaa ittiin wal barsiisu miidiyaa tokkollee miidiyaa jabaa islaamaa hin qabu. Ummanni bal'aan walakkaan muslima Itoophiyaa keessaa Oromiyaa keessa jiru miidiyaa tokko miti hedduu barbaachisaa. Miidiyaa kanammoo dhaabuun barbaachisaa ta'uu irraa kan ka'e obboleeyyan keenya hedduun kallattii adda addaatiin waan kana irratti xiyyeeffatanii deemaa jiru. Nus yoo Rabbi nu gargaare televizyiinii Hamiltan jedhamu jalqabuudhaaf sochiin erga jalqabamee ture jiru. Televizyiiniin kun gaafa dhufe gaafa hojii jalqabu ummata bal'aa kanarratti xiyyeeffate sa'aa 24 afaan Oromoo qofaan waa'ee diinii isaa ummata ganamaa galgala barsiisee cimse tokkummaa akka diinittis beekumtii ummanni kun qabu wal barsiisuu keessattis haa ta'u ciminaan hojjechuu irratti barbaachisaadha jedhamee waan itti amanamee jirus kana bira dhaabbachuun kana cimsuun ulamoonni naannoo Harargee jiran hundinuu abbaatti ta'an itti fayyadamuun abbaatti ta'an ergaa dabarfachuun khutbaan masjiida irraa godhamullee maaf masjiida tokko qofa irratti hanqatee dhaabbata. Masjiida Odaa irraa khutbaan godhamu maa addunyaa guutuutti hin dabarfanne. Waddanii kanaafuu magaalaa magaalaarraan aanaarraan televizyiiniin kun cimee masjiida keenya ulamoota keenya ummata islaamaa addunyaa guutuutti warra afaan kana dhagahuun wal barsiisuudhaaf dhiibbaa gochuun barbaachisaadha kan jedhu amana miidiyaa kana bira dhaabbachuun miidiyaan biraa kan islaamaa ummata keenya irratti xiyyeeffatus ta'e akka sabaattis ta'e kallattii kamuunu ummata keenya miidiyaa fayyadama jedhamee waan itti amantan bira dhaabbachuun hundumaafuu barbaachisaadha jedhatan erga dabarfadhan. Gara biraatiin nuqxaa lama kaa'uu barbaadu. Qabxe tokkoffaa amma yeroon keessa jiru akka biyyaatti yeroo murteessaadha seenaa Itoophiyaa keessatti. Namni hedduun itti wareegame jijjiiramni karaarra seenee jira. Karaarra seene malee ammallee hin dhumne. Akka jijjiiramni kun fiixaan bahu gochuudhaaf tokko tokkoon keenya dirqama nurra jira. Dirqama nurra jira jechuun dirqama mootummaa deeggaraa isiniin jedhaan jiroodha. Mootummaa deeggaruu miti jijjiirama kana kan deeggaruudha kanan si waamaa jiru. Jijjiirama kana kan fide kan itti wareegame nuhi akka nu jalaan gufanne eeguus akka fedhii keessan gaafa duraa qabsooftan sanarra deemuusa bira dhaabbattanii kallattiidhaan laala dogoggorri yoo jiraate gorsa kan sirraa hoo qabu sirreessa nageenya biyya keenyaa yoo eegne malee biyya hedduu irratti jijjiiramni karaa seenee dudubbeetti deeminaan waa hedduutu badee jira.
finfinneen keessatti yoo laaltan yeroo amma ummata biyya sooriyaa irraa dhufan sooriyaa jechuun egaa seenaan si beekamaan akka islaamaattis akka addunyaattis biyya jaraa keessatti qabsoo jalqabnaa jijjiirama barbaannaa jedhanii waggaa 8 deemaara qabsoo jalqabama. Biyyi diigame ummanni hedduun godaansatti seenu warri kaleessa qabeenya gurguddaa qaban har'a Finfinnee keessa deemanii nama kadhatu. Warra kana yoo laallee jijjiiramni biyya keenya dhufes akka dudubbeetti hin deebine yoo dudubbeetti deebi'e garee tokko qofaa miti kan miidhame. Garee kanan miidhama garee sanaan keessa jiru biyya diigamu ummata gaddaan qodama balaa guddaatu dhufa. Kana hubannee cimnee tokko taanee jijjiiramni kun akka itti fufu waan barbaachisaa ta'een akka kaleessa wareegama kaffalle har'a sanarratti xiyyeeffannee deemuu qabnaan jedha. Kana yeroo hojjennu naannoo keenya keessatti sababa sablammoonni adda addaa jiraachuu danda'u. Laalcha amantaa adda addaa kan qaban namoonni jiraachuu danda'u. Namoota kana bira dhaabbanne rakkinni jalaa rakkina keenya miidhaan jiraa miidhaa keenya rakkinni jalaa rakkina keenya jennee jiraa yaadnee yoo duukaa dhaabbannee sadarkaa tokkotti akka abbaa biyyummaatti ummanni bal'aan akka bal'iin isaa yaadni isaas bal'aadha humni isaas bal'aadha. Namoota kaan baay'atanii rakkina keessaa baasuuttis gara hundumattuu humni inni qabu bal'aa ta'uusaa hubannee sanaaf namoota naannoo keenya jiran amantaan jiraa kan barbaade haa ta'u sabni jiraa kan barbaade haa ta'u gosti jiraa kan barbaade haa ta'u warra kanaa waliin tokkummaa yoo cimsine jijjiiramni dhufaaru kun akka biyyaatti milkaa'a akka muslimaattis. Mas'alaa tokko tokko irratti khilaaf ni uumame ulamoota hedduu irratti waggaa 1,000 caalaa mas'alaa tokko tokko irratti ulamoonni adda adda bahanii tokko illee osoo hin injifatin amma har'aa gadhaan gahame. Sirriidha jennee kan amannu qabachuun mirga keenya. Akkuma nu mirga keenya qabsoofnu namoonni biraas waan itti amanan qabatanii deemu mirga jalaa kabajuun barbaachisa. Kana jechuun garee maqaa amantaatiin nu jeequ barbaadu. Garee waan adda addaatiin taayitaa barbaacha jedhanii majlisan to'adha jedhan yookaan rakkinan uuma jedhan callifnee ilaaluu qabnaa jechuu kottis miti. Akkamitti rakkinan qunname hiikna ulamoota qabdu jaarsa qabdu maanguddoo hedduu jira waliin mari'achuudhaan furmaatatti barbaada. Garuu wanni guddaan immoo har'a walgeenya maaliif? Mee warra awwaadaa sadarkaan har'a walgeenya ni guddaan maalan? Ummanni awwaadaa maqaansi waa'ee awwaadaa yoo laallee magaalaan rakkinatti itti baay'ata. Maqaansi guddaadha yeroo sadarkaa isiidhaa malu irratti hin argamne anaaf awwaadaa. Awwaadaa miti Oromiyaa miti Itoophiyaa jijjiiruudhaaf humni danda'u akka as jiru sirriitti arginaru. Warri kaanis argee jira. Jijjiiramni biyyaa maqaa qofaanii miti. Jijjiiramni biyyaa jechuun tokko tokkoon keessan jijjiiramu jechuudha. Jireenyi keessan jijjiiramu jechuudha. Dinagdeen biyyaa yoo guddate bifni keessan cululuqee isin irratti mul'achuu qaba. Waraqaa irratti dinagdeen mana guddatti jijjiiramuudhaan hin qophoofne furmaanneen dhufu bakka tokkotti jedha. Mee warra jijjiirama barbaadan harka baasaa jennaan uummanni guutuun harka baase. Mee warri immoo jijjiiramuu barbaadan harka baasaa jennaan lammeen doona furmaasina. Jijjiiramuu barbaadu dhabuun sirriiti. Amma hadhaa diini kan nuun taphataa ture waan nu bakka hin taanetti argamneef adda adda qoodamne waa'ee biyya keenyaa daganne waa'ee uummata keenyaa yaaduu dhabne
tokkummaa dhaan qabsaa'uun barbaachisaa ta'uu isaa hubachuu dhabne. Sababa adda addaatiif nutu rakkinatti argamne innaa rakkina nutti baay'ate malee otoo nuu sadarkaa ol'aan nutti argamne jarri isaan mana nuun tuffata. Qabnee ni xumurraa jennee as geenya. Akkasii miti gattaa akkasii miti madrasaa amma jalqabame kana ni xumurramu hin xumuru. Inshaallah waan barbaachisaa ta'e hundaan hamma dhumatti maallaqa keessanii qabeenya keessanii tasgabbaa'aati ta'a abshuu tasgabbaata waan qabdan hundaan bira dhaabbattanii akkasiin xumurtan abdii guddaan qaba. Anillee Finfinnee yoon deeme madrasaan gaaf sana maallaqatti buufne sun xumurame jennee baatii muraasa keessatti. Akka dhageenya addunyaa dhageessisnu isin irraa abdiin qaba. Akkasi miti mee wallaan lagaa booda iddoo kana ta'u. Allahu akbar ustaada keenyaa Ahmeddiin Jabal haalaan guddinnee isaan galatoonfannaa tasgabbaawa. Waan rakkoo uumamuu qaate poolisii keenya yeroo to'attee jirti waata karkoon hin jirtu namuma kan jirtan akkasumas nuti abshiiraa hawaasa wajjin jirra isin jirti jirra nuti ayyee hin sosseenaa nurra keessumaa keenya kan magageeffannaa saala keenyaa Ahmeddiin Jabal haalaan guddifnee isaan galatoonfannaa mee waltajjii kanarratti hanga dhaabbatan kana. Ittiyaan suuraan sagantaan keenyaa fansurnaa alal qawmi dhaalimiinaa ilaahii anta rabbul caalamiinaa yaa rabbii anta rabbul caalamiinaa walumma diinke oolta buhawwinaa fansurnaa alal qawmi dhaalimiinaa. Hangasuu jechoota gartokkoon jechoota amantii jabala sirraa qaban keessaa na dhageessanii jirtu akkana hin tasbabboonee sinjaan yoo tasbabboonanii jirta. Hayyee keenya akiraadha jennee duniyaa nama biraaf dhiisuun karaa sirrii miti jechoota amantii jabala sirraa nuufaasan keessaa. Baasaa qofaa miti horadhaa barsiisuunis karaa keenyaadha. Dargaggoon boru biyya dhaala kan jedhamu arra dhaalee garsiisee jiraa jecha jiru. Garee maqaa moggaafatee sossobu tokkollee uu hawaasaatu caalaa hawaasaatu garee takkallee uu dursa. Allahu akbar. Seenaa islaamaatiin biitti teenya Itoophiyaan madiinaa akka caaltu beektu. Allahu akbar. Kanaafi kan kana fakkaatan jijjiiramni qaama keenyarraa cululuqee mul'achuu qaba jaalamas. Allahu akbar. Sheekh keenya Sheekh Mikaa'el Faroo waltajjii affeerree jirraa. Namoonni dhaggaabbachaa jirtan kan yaadaadhaa. Ulamaa duraan guta kosoon irraa gateessanii hedduu tolaa warri jidduu kana dhaabbatan kun kabajama ulfaadha akkasuma nuugataa rabbi islaam kabaju akkasuma naagataa ulfaadha jannata wal naagarsiisu laal firdawsi keessatti ati islaal dura dheeyni sani achitti rabbi ol si naagarsiisu ulamaa isin duuba jira nama jajjabaa. Keessummoonni keenya kabaka adda addaarraa jimmaa olii gadi walitti affeeramanii har'a wasgaa wal ga'anii isin duuba jiranii dhaabbatanii dahootti hin tajinaa kabajamaatii kabaja akeekuu keenya isin jennaa daa'ima suteessii Mustafaa nurraa badee gamana namni agartan akka poolisii naannoo isin dhiyaatu.